seenaa kootii yaasoo isin himee dhugaa rabbii dubbachuuf ni maraatan jedhee yaada. Nama yoo taaziyaa ganda namaa deemu ganda namaa sargii fi bakka hundan deemtee amma namni nama waamee deemaami nyaata nyaattu naa qabatte nama naa galaana turte jechuudha. Kanaaf osoon kaduu taate isiidhaaf jechaayyuu silaa jiraachuu qaba. Jarjaree lubbuuti ofitti murteessee ture narraa barachuu qabdanii waan hundaan. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Hordofaa fi kabajamtoota keenyaa hundi keessanuu akkamiin na qabdanii jirra jirtu isiniin jecha akkasuma warra amantii biraallee shamaa harkasii fuunee isiniin jedha. Haadha deemnee dhufee ni jira. Zamoonii kana guyyaa lamaan kana biizii ture. Keessumaa takkaan isinii qabadhee dhufee kanumaa biizii ta'ee nagaa gaafadhume. Suuraa kabajamtoota keenyaa akkuma argitanii keessummaadha. Micoota nagaa isin gaafattu nagaa dura ammootu waan taate isinii himaa jechuudha. Nagaa inni saalfatti miidiyaa irratti nama baheellee beekuu miti jechuudha. Yeroo jalqabaatii fi miidiyaa irra bahuu jirti. Gaafa sirriitti baratteetiin hin jette rakkoon takka hin jiru saalarraa ni baati jedheetiin yaada. Nagaa gaafadhummee hordofaa kabajamtoota keenya kana wal barattaa borsi fayyadanii waa hedduutiin si galee nama fayyadanii hordoftoonni saalfatti mijaa'onni saalfatti mee nagaa gaafadhu booda seenaa waan jirutti himna. Akkam jirtu nagaa keessanii? Amma gara roozaa bira dhufee amma yeroo xinnoodhaaf ishee biran turaa jira. Dhugaa rabbi dubbachuuf ni qaanfatti. Anamma isin eegana bira dhufteetiin hin jette osoo na dhukkubaa ture. Ni beeyte isin na eeduta kana wajjin rakkatu jirti jechuudha. Deenga kalee malee deengadda na bira dhufte. Alarraa dhufte jechuudha. Biyya alarraa galte bakka alallee turteetiin hin galte. Akkasitti akkas waggaa lama moo sadii turte isaa? Waggaa sadii gara waggaa sadii ta'e. Waggaa sadii akkas geettiitiin hin jirti. Waggaa sadiin kana keessatti warraanillee baay'ee afaan illee baay'ee barachuu dadhabee jette. Afaan arabii illee baay'ee xiqqoo bicha dandeetti dhugaa rabbi dubbachuu. Osoo maatii isitti hin gorinii, osoo nama tokkotti hin gorinii asuma miidiyaarra wal barannee turre. Keessumaa wal dubbifnaa turre achumaan bakka roozaa si bira dhufuun qabaa. Si wal barachuun qabaa. Bakka eeduta akkanaa taatee jirta amalee hankee hundinaa taa'ee jira minaan jette. Anis Oromoodha isinis Oromoodha. Oromoon martuu osoo amantiif kutaayyuu hin taane jechuudha. Nuti Oromoon tokko amantiif kutaa osoo hin jenne isin ani musliima isin amantiin isin kiristaana. Bareedduu tana micoo daa'ima tana dhugaa rabbii dubbachuuf si bira dhufuu qabanaan jette hayyee jedhanii of bira fide siinaan isii baay'eedha. Siinaan isii baay'eedha. Nama hundaafuu barumsa ta'a jedhee yaada. Oromoo hundi namni hedduu takka irraa barata jedheetiin yaada jechuudha of duratti jechuudha. Kanaaf ammootu hadhaa horta yaa'aa wal barachuu qabdaa jedheeni fidee akkasumatti ammootu iyyuu mee waan takka. Natti tolee amma gara afaan illee xiqqoo sababii na rakkisuuf amma gara roozaa dhufee hin jira. Isheen gini ana fayyaadee dhufellee miti haala bareedaarra hin jirtu. Itti baay'eelee dhukkubaa jira. Iskii amma danda'ame bira dhaabbadha garuu isinillee akkas hin jajjabeessitanii. Dhugaadha. Wanni eeduta kana tuqee alhamdulillah garuu yeroo tokko jaalalaaf illee gatii kafaluun numa jira. Numa jira geeni kee kuni baay'ee gadee ta'e amma lubbuu fi balleessan kanatti deemuun illee shaggaan turre. Illee gaarii illee miti. Ishiin amma akka ammas baatee asirtuu nagaa fakkaattee kana miti galgalaa hin boossii bakka baay'ee dukaa rakkadhee haala bareedaarra hin jirtu. Dhugaadha. Dhugaa rabbii dubbachuuf maal inni beeytanii yeroo tokko yeroo ol bahanii miidiyaa irratti booyanii fi yeroo ol bahanii miidiyaa irratti hin boonne illee tokko miti. Gaafa dhukkubsattanii namni tokko gaafa yaadeetiin hin jiru nama waa hedduu na dhagama waa baay'ee yaada waa kana hin jenne hedduu takka akkan jee isinii himullee hin jiru akkan jee dubbadullee hin jiru micoota garuu baga rabbiin naaf fide isii waa hunda naaf goote waa hunda naaf taate ni jira miti yeroo ani halkan akka sa'aa dukaateetiin waa hunda naa goote na bira dhaabbatti dhugaa rabbii isiin silaa wanti dhufteef hafuura haa fudhattuu fi biyya ambaarraa dhufte dhalaan biyya arabaa tuftanii beeytanii dadhabbii keessanii akka isin itti as geettanii akka isin taatanii halkanii guyyaa dhaabbattanii waa meeqa taatanii dhuftan jechuudha isinii galee
Kanaafuu wallahi isin sila hafuura akka dhuftee hafuura yuun fudhanne anuma wajjidhaan kun cinqamutti jirti cinqatutti jirti cinqii keessa seentee miti. Dhiiraafillee jaalalaafillee aarsaa kaffaluun inuma jira. Garuu amma haala kanaatti deemuun ishee gaarii hin turre. Ani amma kana sadarkaa kanarrallee geesseetti jedhee yaadne. Ani kan yaadee dhufee kan biraa garuu erga dhufee waan inni ishee irratti arge kan biraa qofaa ishee akkasitti jiraachuun illee haala ulfaataa keessa jirti. Isuun hin dhufne ta'ee bakka baay'ee of gochuu dandeessi ammayyuu taanaan miira sanaa of to'achuu hin dandeenye isheen. Garuu mee bakka nama laalla amma yerootti. Deebisnee ilaalchisuu qabna ammallee. Qorsa fa'aa fudhadhu. Abashaa fa'aa moo danda'ame qorsa baay'ee fudhadhee garuu. Yeroo darbe kan isheen hafmite sun walumaa galatti baay'ee godheera. Utuu namni itti yoo jiraate mijaa kan argee ofirratti hin fudhatu ture. Qofaa ta'uun isheellee baay'ee ishee miidhagdee yaada. Garuu ammayyuu taanaan amma kana aarsaa kaffaluun ofii lubbuu ofii amma balleessanitti ga'uun bu'aa hin qabu. Yoo jiraatanii borii waan gaariin guyyaan irraa darbee waan guyyaa gaariin tokko dhufuu danda'a. Isheen garuu miira keessa galteedha kan isheen kana booda. Kana booddee kan isheen irra deebine nan abdaddaa. Amma nu danda'ame immoo bira dhaabbannee jajjabeessuu qabna. Amma bakka nama argadhee jira na bira jirti na bira teetti kun akkuma harkitan naaf yaaddii naaf wanni jetti dhugaa rabbi haa galatomtu galata si akkan jee himu hin jiru. Silaa nama alarraa dadhabee dhufe tokko akkanatti hin keessummeessanii ture. Inni maal akka hin qabu ofii makeetiiwwan immoo nan gammadaa. Haala kana irratti dhufee si arguu koofiyyuu tuni si biraan geenye akkasiin nama wajjin dubbattu osoo qabaatte kanuma durayyuu beekamaa nagaa ofirratti fudhatu turte haala kanaanii ofiin miitullee turte namni yoo wanta canna qabte tokko si gargaaruu dadhabeeyyuu yaada yoo sirra dhaabbate xiqqoo ishee yaadi sun sirraa qallaluu danda'a. Kanatti kana fidattee ofii kee balleessuuf kaatee kunillee sababii namatti dubbattee nama si gorsuu nama bakka xinnoo ishee wajjin sababii dhabdeef ta'uu danda'a. Amma yoo rabbi jedhee inni maasofneen furreedhee yaada. Rakkoon hin jiru. Kana boodaanis jechuun yoo ka jiraadhu taate hin jiraattu. Jechuun wallaahi dhugaa rabbi dubbachuuf jaalalaaf jedhanii aarsaa kaffalan numa jira. An duraan namni jaalalaaf jee akkas ufajjee isaanii maraataa gaafa jiran sobanatti fakkaataa ture. Garuu ammootiyyuu jaalala gaafa nama tokko jaallattee jaalala irra kasi miidhu gaafa nama tokko hin jaalladha jettee himtee maatii keetiitii fi ganda keetii hiriyoota keetii himtee nama kana bakka maatiin keellee bakka guddaan si eeganii intala tana ni gurgurraa ni heerumsiifna bultii si harkatti jedhanii siif gammadanii firri keessii gammadanii hiriyoonni kan keessiif gammadanii jedhanitti gaafa wanni tokko of duuba deebi'u bar amma ani amma jaalalarra kana miidhe wanna kana jalqabumaa maaliif dubbachuu maaliif dubbadheedha maaliif maatii kiyyaallee himeedha qalbii maatii kiyyaallee maaliif cabseedha si galee kaniin kana hunda ta'eef jechuudha si galee osoo hiriyoonni kiyya beekuu baatanii tokkoffaa waan nu dalaynu asirratti ati duraallee akkuma waloona hordofaa turtee ni beekta. Waan hunda hordoftoota biraan kenna jechuudha. Sababni isaa maal inni beektaa? Namni haadhaaf abbaa keenyarra kan nu eegu eenyu ni jara isaanii jechuudha. Hordoftoonni keenya baay'ee nu eeganii. Boriifilleetu wanta qophamee ragaa nu eeganii bakka nutis hatta woo nyaannee dhuynu osoo danda'ame ganamaaf galgala osoo bira geessinee nuti tola. Sababni isaa bakka qalbiin isaanii nu eegdii jarri sun maal ta'anii akkam ta'anii maal keessa jiranii yoo nu bannu garanaan eessa baddan jiranii nu barreessanii sababa sanii si galee bira kutee nama kana ni heerumaa abbaa manaa gaarii godhadhaa abbaa manaa kiyyaa godhadhaa isa fuulduraati jedhee gaafa maatii kiyyatti himee hiriyoota himee maatiin kiyya abdiidhaan qophii nikaa hidhachuuf fi guyyaa 5 qofatti hafee jechuudha. Si galee gaafa nikaa hidhachuuf guyyaa 5 hafee gaafa waan naatiin taane warra himanii gandis itti qophaa'uuf jaanitti wanni akkana si qunnamu qalbiin ta'e agam kam si taate nama cabtu ati amma gaa'ela godhachuuf guyyaa 5 6 gaafa si hafu gaafa wanni wayii si afoo goree qalbiin nama cabdi kanaaf hin jee irmijaan ofirratti fudhatte kunillee baay'ee si miidheera keessa keellee amma yoo nama deddeebi'ee si keessaa sitti dhaga'ame
keessa ishee rabbachutti geera qorichi isheen dhugde suni baraginaati dhugde sunillee kan lubbuu kee balleessu caalaayyuu ammayyuu riskii amma kana gahu ofirra kaa'uun kee gaariin turre jireenyi kun ikkoo waan salphaadha namni kan kana caalu dandeeyyuu hin jiraata kan si dhiisee deeme dhiira bor kan deebi'ee dhufe si fuudhu dhiira ati akkasitti yaaduu sirran turre isaanii sana miira keessa galtee goote garuu akkasitti yaaduu sirran turre bakka maaliif guyyaan har'aa fi guyyaan borii tokko miti wanti hin darbine hin jiru namni beelayyuu danda'e hin jiraata waan nyaatu kan hin qabne qaama irruu bakka waan hundumaadhaan kan yeroo hundumaa dhiphatuyyuu gammadee jiraata ati jaalala yeroo muraasaadhaaf kan irraa jaallattee jirtu kana irraanfattee jireenya kan biraa kan itti fufuu dandeessuuf lubbuu ofii balleessuun bakka gaarii miti amma yeroo dhiyootti immoo bakka akka faashinii wayii ta'e bara namni baay'een wallolaa wayii tokkottaa baraginaa dirgii of ajjeesti kun yeroo baay'ee immoo warra shamarranii irratti ta'a kanaaf fageessine yaaduu qabna yoo isaaf hojii wal dhabdeyyuu maatii keef jiraachuu qabdati kan sitti dadhabanii kan sitti si guddisanii sirraa waan gaarii eeggatanii namni ati biratti gatiin kee guddii ta'e biratti barbaadamtu jira isaaniif yaaduu qabda ati yoo of ajjeestee boqottaan dhageessoomaa garuu kan warri lubbuudhaan hafanii baay'ee miidhamuu danda'u sanummaa waan gaarii irratti yookiin wanta guddaa wayii tokko irratti ta'e hin jira kamitti nama wanti kun siif gaarii miti ta'a kanaaf dabar kan wanti kun uumameyyuu siif gaarii miti ta'uu danda'a kanaafitu karuma beekamne inni sirraa darba ergii itti heerumte yoo banaa wayii ta'e tokko dhufe ta'e maal goota wayi namni kun jaartii qabaatee wayi namni kun laafii kan biraa qabatti zimbirooma ta'ee garuummoo ergii itti heerumtee ijoollee harka godhattee utuu wanti kun sirratti uumame ta'e amma kooti qofaa keetii itti heerumne hin hafe bakka jireenya itti fufa nama kan biraa wajjin itti fufuu hin dandeessa. Hirmijaa akkasii ofirratti hin fudhatinin siin jedha borii biyyuu. Dhukkubii keessa gadi dhaga'amu kan ammoo deddeebisnee asfaalatti deebisnee ilaalchisuun dirqama keenya. Kana jetti yoo miidhamuu dandeessi. Isinillee hordoftoota keenya irraa barachuu qabdu jireenya ishee kanarraa isin midhanii kana poostatuu qofa osoo hin taane isinitti haasa'uuf waanuma zimbiroo osoo hin taane namni biraa irraa baratee hirmijaa kan ofirratti fudhachuu hin qabu. Bakka amma biyyi keenya kun haalli ijoolleen durbaa keenya keessa jiran kun yoo baay'ate ji'a 3 ji'a 4 gidduutti nama meeqa tokko ajjeesee argama. Sababii maaliifi wayii fiqranyaa dhiisee wayii itti daa'ii irratti wal lolanii wayii tokko bakka. Kun ta'uu hin qabu jedhaan. Nama tokko jaanii yoo lubbuu fi baasanii kahaa fi maatii ofiitiidhaa fi haadhaaf abbaa ofii laafa jira. Ani dhugaa rabbi dubbachuuf maatii hiyyeessa jechuun maatii dadhabaa qaba jechuudha. Ana Roza asirraa argitan kana kara faazariin warra na harkateen maashaallah alhamdulillah hanga nuuf danda'annumaan qaba akkootii yenna guddisee akkootiyaaf jecha nama jiraatudha maatii hiyyaaf jiraadhu osoo isiif jiraadhu waan kana ofirratti murteesse isinii galee akkootii yaa namicha qabdi na guddistee isii beekaa nama biraan beeku warri na argate yoo nama qarqaaran malee namni isaan qarqaaruu hin danda'an jechuudha isinii galee kanaaf alhamdulillah mishii osoo an dhabame guyyaa sana osoo an kaawwan ta'uu taate kasitti irratti usii uummata fi maatii akkootii suni akkootii jechuudha kalee bilbilee fi ture silkiin isii jalaa fudhatame jalaa baddee silkii namaatiin na dubbiste maaliif siniin jira beekanii wanna kana sinii himeef osoo an gaafsan waan tokko ta'ee akkan dhugisanitti osoo hafee haati tiyyaa sagalee tiyya dhagahuuf jecha guyyaa 3 bichaadha beeka 3 immoo 4 bicha jidduu walte silkiin jalaa badee silkii namaatiin na dubbiste jechuudha akkoontiyyaa yeroo an bilbilee wallahi laazimni bootti maaliif siniin jira beekanii namni sagalee guyyaa 3 na dhagahuufu akkoontii sun akkasii boottee yesoo an du'e eenyuttiin isin dhiisa gaafan jiru bakka na dhagahame osoo an du'e akka isin taatu sanuu dhiiga qabdi namni dhiiga qabu ni beekanii akkana ta'u sagalee tiyya dhageenyaan dubbachuu dadhabde ayyii maal taatan gaafan jedhuun lakki si yaadee guyyaa haganana keessa si yaadinaan jetti dhugaa rabbi guyyaa hagananii si yaade kanaan jettu osoo an gaafsan lubbuu tiyya of baasee maal akka isin taatu maal isin akka narraa geettu hin beeku ture. Kanaafuu ulfaataadha. Baay'ee kunoo kana yaaduu sirra ture ati ofii kee balleessuu qofa osoo hin taane isaanillee itti fufanii
Aari keetti wayita qorrallee gabboo bu'uu danda'u turanii kan itti irratti maatii keetti malee inni ati saafattee barakinaa meeqa dhuddee maalattee kan hundumaaf godhee kuni bor nama kan biraa fuudhee nama wajjin jiraachuu danda'udha. Jireenya kee kanarraallee ijoolleen durbaa keenya baruu qabdu. Nama gaaxaama jaallachuun jira. Itti waan filatee garuu lubbuu ofii balleessuu irratti lubbuu rabbii nama keessa taa'ee utuu ofii isaatii nama harka hin fudhatini ofiin of keessaa baasuun rabbii biratti illee gaarummaan qabu lafarratti illee ilaalcha gaarii qabu. Kun gaarii miti. Hirmijaa akkasii ofirratti hin fudhatini yeroo waan akkasii sammuun kee yoo deebi'ee si yaadullee bakka maatiin koo ofii keetii amma boqonnaa barbaaddeeti miti kanatti wanta sana gootu geen warri si afan sunoo maal gootu maatiin kee sii fedhanii dhiphatan sunoo warra afan sanaaf si yaadi ani haadha kiyyaaf jiraachuun qaba maatii kiyyaaf jiraachuun qaba itti yaaduu qabdu hiriyoota kiyyaaf jiraachuun qaba yoon du'e namni itti irratti baay'eedha itti yaaduu qabda jechuudha. Viidiyoon kun namaaf sirriitti barumsa taa'ee yaada maaliif wanta akkasii deddeebi'ee gatii mul'achaa jiruu fi ammayyuu ishee meeqa irra deddeebi'een jechaadha. Itu irraa baradhaa hordoftoota keenya naannoo keessanitti wanta akkasii namni yaalu baay'inaan hin jiran dhimma yaada. Maaliif bakka amma wanti kun salphaa ta'eera. Haalli jireenyaallee jireenyillee wanti hundumtuu qaala'ee namni waan hundumaanii muudii isaa jalaa babbadee jira. Yeroo aariin xiqqoo sababii xiqqoo dhufee galummoo kana keessa galuudhaan miira taa'ee keessa galanii ofirratti tarkaanfii fudhachuun kun gaarii miti jedhan. Keessattuu dhugaa isin hima namni nama isin jaallattu qabdanii namni haadhaaf abbaan keessan asirra jiranii ka haadhaaf abbaa hin qabne rabbii rahmata haa godhuu fi rabbii waan hunda haa dhiisuu fi isinis haasa barsiisu garuu namni maatii qabdanii namni haadha qabdanii namni abbaa qabdanii nama obboleessa ka guddistantu jira ka haati keessan irraa deemtee abbaan keessan irraa deemtee itti haftanii isin guddistantu jira jaalala dhiira haadha dhuftee bor deemtuuf jettanii akka kiyya kanatti hin murteessina ani haadha osoo lixee nama na jaallatu bakka ni jiraami nama hundarra'u osoo waan tokko ta'ee kan hin miidhu jedhee kan yaadu akkooti qofa jechuudha ani jiru addunyaa kanarratti namni lubbuu tiyya kana osoo ni kennaaf danda'amtee haadhaaf abbaa keetii kenne tajaajilanii isiif kennaa seenaa akkootiyaa osoo isin hime dhugaa rabbii dubbachuuf ni maraatan jedhee yaada nama yoo taaziyaa ganda namaa deemu ganda namaa sargii fi bakka hundan deemtee amma namni nama waamee deemaami. Nyaata nyaattu naa qabatte nama naa galaana turte jechuudha. Kanaaf osoon kaduu taate isiidhaaf jechaayyuu silaa jiraachuu qaba jarjaree lubbuu tiyya ofitti murteessee ture narraa barachuu qabdanii waan hundaa narraa arguu qabdanii isiisaniif hoon jiraadhe naagaa bakka kana booda dhiirrummaan feetee natti haftee akkoo tiyyasaniif yoo jiraadhe yoo hin mul'adhe isiisaniif natti tola. Ani gadda guyyaa 3-4 irraa ooleef jecha si yaadettee isii boottisaniif osoo waan tokko ta'e akkam akkanarraa taatu ni beeka. Barbaachisaa illee miti bakka lubbuuma ofiitti murteessuun sirma isaa takkaa mana barbaachisaa miti bakka. Ituma nama si jaallatu nama si yaadu qabdu ta'eeyyuu kana rabbi sin jaallatu wanta gaarii miti iddoo lamaanii qooduuf daawwachuu ta'a. Kana rabbi illee hin jaallatu lafarrattis qooda siif kenname. Ofii keetiin of keessaa lubbuu keessa baafee murteessaa filachuu kee akkasumaan taa'ee jiru. Gin haatumti kee abbaan kee kan isaan si godhataniif iyyuu abjuu qabdaa. Iddoo tokko geessa guyyaa tokko jedhaniiti malee gaddeebitee utuu du'isitii yeroon kee guyyaa fudhatamuun keetu hin ga'in doofitti nama hawwu ta'uu qabdati. Maaliif wanti hundumti iyyuu hin darba. Kuni kun waan salphaadha jireenya biyya lafaa namni waan meeqa danda'ee jiraatamti. Namni waan meeqa danda'ee jiraata ko keetu haarasitti ta'eeti. Jaalala yoo ta'e inuma irraanfatta nama gaarii sii bulu tokko jaallatu malee nama iddoo sii hin qabne tokko jaallachuun gowwummaa sitti ta'a booddeetti iyyuu. Ati amma saafattee akkasaf gootanni garuu anaafittee akkasaf goote jedhee guyyaa tokko dhufee sii ilaale baga lubbuun kee hafee siin jedhee rannatti isaaf jettee akkas taate kun kana yaaduu qabda. Dubarri immoo yoo cimtee yoo isheetti konfiidensii godhattee jiraattee yoo dubara cimtuu taate irra caalaa filatamaa. Kanaaf namni kamiiyyuu barbaachista sababa ta'ee fi hirmijaa akkasii irratti fudhachuun gaarii miti. Galatoomii atillee kanaaf hortaa kamitti kenna akka walitti deebinutti nagaan nu tura baay'ee isin jaallanna isin kabajna
Bye.